بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. إخوة الإسلام والإيمان، أحييكم بتحية الإسلام: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya kaakiraa, sagantaan teenya ta'arraa tan halqaa walitti aantu waa'ee Ramadaanaatirraahi, darajaa Ramadaanni qabuu itti dubbanna. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, obboleeyyan kiyya kaakiraa, uumaa tana hundaahuu fadhii isaatiin isaatuu arkamsiise. Yakhluqu Allaahu maa yashaa, Rabbiin waan fedhe uumaa, wayakhtaar, waan fedhe filata. Duba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dachii tana uume. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dachii tanarraahis dirree Makkaa filate. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa samii tana uumee, samii tanarraahis samii torba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa filate. Duba ilma namaa kana uume, ilma namaa kanarraahis Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam isa filate. Malaayikaa uume, malaayikarraahis Jibriil filate. Guyyaa uume Rabbiin, guyyaarraa guyyaa torbaanii filate, guyyaa jum'ataa filate. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa torbaanirraa guyyaa jum'ataa filate, guyyaarraa immoo guyyaa 10n Dhalhijjaa san Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa filate. Halkanirraa Rabbiin halkan uumee, halkanirraa Laylatul Qadr, halkan sadarkaa qabu san filate Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Halkan takkittiin isiidhaa khayrun min alfi shahar, baatii 1000tti agartee 1000 kan caaltu halkan san Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa filate. Duba baatirraahis Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa baatii Ramadaanaa filate. Duba baatii tana keessatti baatii Rabbiin Qur'aana subhaanahu wa ta'aalaa keessatti buuse fuuldura keenya jira. Mee akkamitti simanna? Muumintoonni, muttaqtoonni, warri Rabbi sodaatan, warri Rabbi jaalatan, hawwii baatii tanaaf qabaniif imimmaan dhangalaasan, gammachuu isaanii akkaataatti ibsan hin beekan. Duba obboleessa kiyya ka aakhiraa, obboleetii tiyya ta aakhiraa, kam min Ramadaan marra calaynaa? Ramadaana meeqa Rabbiin nurra dabarse? Duba kam min kam wanaxnu gaafiluun, haala nuti dagatoo taaneen, haala nuti kheyrii keeysarraa hin qoodanneen, meeqaan tam Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nurra dabarse? Laata amata kana keeysa jiraachuun keenya, jiraachuu dhabuun keenya maal ati Rabbi biraa qabdamii? Ramadaanni kun sitti dhufe, obboleessa kiyya ka aakhiraa, macsiyaa irra jirturraa buqqa'i. Obboleetii tiyya ta aakhiraa, macsiyaa irra jirturraa buqqa'i, fuula kee gama tawbaa Rabbii deebi'i, obboleessa kiyya, obboleetii tiyya. Guyyaan kun sumarra dabra, daddafee dhufa guyyaan kun. Daqiiqaan tun, sa'aan tun, guyyaan kun, halkan kun daddafee deemaa jira, obboleessa kiyya, obboleetii tiyya. Ramadaanni kunis dhufee numa dabra. Yeroo tana odoo qabeenya kee dahabaa fi meeyta gaara kana guutuu odoo kannitee siif hin deebituu beeki. Yeroo tee tanatti fayyadamii. Amata guutuu macsiyaa hojjachuu turtee, amata guutuu nama hamachuu turtee, amata guutuu nama zallamuu turtee. Yaa obboleessa kiyya dilaawaa, yaa obboleettii tiyya dilooytuu, gama Rabbii deebi'i. في رواه الحاكم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اغتنم خمسا قبل خمس waa shaniin booji'ami odoo waa shan sitti hin dhufne. Wanni shanan kun laazima sitti dhufa, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Waan shanan kanaan booji'ami siin jaa ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Igtanim lihayaatika, jiruu tee tanaaf booji'ami, khayrii keessatti hojjadhu jiruu tana, qabla mawtika, odoo duuti sitti hin dhufiniin duratti. Laaziman duuti sitti dhufti. Wasihhatika, sii fayyaa qabu ibaadaa godhi, keessaafuu baatii Ramadaanaa kana keessatti. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya ta aakhiraa, sii fayyaa qabu ibaadaa godhi, soommani, salaata halkanii dhaabbadhu, sadaqadhu, toltu hojjadhu, qabla saqamika, odoo sin dhukkubneen duratti. Laazima dhukkubsachuun kee shakkii hin qabu, guyyaa tokko Rabbiin suma qaba. Odoo hin dhukkubsanneen duratti sii fayyaa qabu Rabbii kee gabbari duba. Akkasumatti illee ergamaan keenya sallallahu alaihi wasallam wa shabaabika, sii dardarummaa qabu, sii dardarummaa humna guutuu qabu ibaadaa godhi, soommani, salaati, sadaqadhu, khayrii hojjadhu, qabla haramika, odoo hin dulloomeen duratti. Laazima dulloomuun kee shakkii hin qabu. Arraan tana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa humna guutuu sii kanne, sii fayyaa qabu, sii dardarummaa qabu ibaadaa godhi. Guyyaa qiyaamaa dirree san keessa ilmi namaa hirphi isaa hin deemu hanga waan afur gaafatamutti. Dardarummaa tee eessatti baafte ja'an Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Baatiin tun baatii jaalalaati. Baatii kabajaati. Baatii araaramaati. Baatii hulaan jannataa hundinuu keessatti banamtu. Yaa shabaaba, yaa agartee shabaabitti, atilleen ibaadarra jabaadhu odoonii fi dulloominni sitti hin dhufne. Wa faraagika, si yeroo qabu, raawwatiinsa qabu, qabla shuglika, odoo shugliin sitti hin dhufin. Ilmaaniin shaakalamuun kee laabudda, hin hafiinsi hin jiru. Maatiidhaan shaakalamta, duniyaan shaakalamta. Odoo hin shaakalamin duratti sii yeroo qabu ibaadaa godhi siin jaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Wa faraagika qabla shuglika, raawwatiinsa yeroo qabdu, yeroo ati firii taate jechuudha. Keessaafuu baatiin Ramadaanaa kun baatii namuufuu hulaan hundinuu banamtu, kan agartee ma'asiya irratti bobbahelleen sheyxaanni isaa irraatti hidhamu. Namuufuu baatiin tun faraaga isaati duba. Baatii firiiti. Duniyaan illeen sin shaakaltu. Baatii rizqiin illeen akka gaaritti namaa seentu baatii tana. Wa ghinaaka qabla faqrika, sii durummaa qabu, sii horii qabu sadaqadhu odoo miskiinummaan sitti hin dhufne siin jaa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Ikhwata al-islaami wal iimaan, akka jedhu Hasanu al-Basrii rahimahullahu ta'ala rahmatan waasi'a: maa min yawmin yanshaqqu fiihi al-fajru, guyyaa aduun keessatti baatu hunda keessatti waa hin taane jaabar. Guyyaan kun ja'u malee waa hin taane. Ana yawmun jadiid, ani guyyaa haaraya siin jaa guyyaan kun. Wa amaluka shahiid, dalagaa teetirratti mullataadha, ragaan sii baha, takkaa ragaan sirratti baha. Faghtanim minnii, naan booji'amii, Ramadaanni kun akkana siin jaa obboleessa kiyya. Ramadaanni kun na keessatti naan booji'amii, yoo toltuu daleyde dachaa agartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dachaa sii godhee sii deebisa. Toltuun ati gizee kaan daleeyduu fi ta Ramadaana keessa daleeydu adda adda, obboleessa kiyya. Tuni tan dachaa sii taatu ta baatii taanirraa. Diliin as keessatti daleeydu ta taanirra dachaa ta sitti taatu duba. Duba guyyaan kun, Ramadaanni kun an haareyaa siin ja'a. Ramadaanni kun an haareyaa na qeebalii siin ja'a. Dalagaa teetirratti mul'ataadha. Takkaa ragaan sii bahaa, takkaa ragaan sirratti bahaa siin ja'a. Faghtanim minni fa innii laa a'uuduhu abadaa. Lammada deebi'ee siif hin deebi'u siin ja'a Ramadaanni kun. Sitti waywaachu jira. Yaa akhil habiib, yaa ukhtil faadilaa. Gammadi, baatii Rabbiin barakaa keessa sii godhe kanaan gammadi. Shaharun, baatiin tun, shaharun baatii Qur'aanni keessatti bu'e, obboleessa kiyya kaakiraa. Shaharu Ramadaan baatii barakaa keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa buuse. Shaharu siyaam, baatii soommanaati. Shaharul juudi wal badli, baatii kannaa fi arjummaati duba. Shaharu taraawiix, baatii taraawiixaati, baatii salaata halkanii dhaabbatanii, baatii Rabbii keessatti kadhatan, baatii waliif irra dabran, baatii ilmi namaa kun, rahimni kun guututti walirratti naanna'u duba. Baatii ajaa'ibaati duba. Baatii tana keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hulaa saddeettan jannataa hundaa'uu sii bana. Ati akka kheyrii keessatti carraaqqattuuf, haadhaa baabu siyaam, haadhaa baabu salaat, haadhaa baabu jihaad, hulaan sadaqaas keessa hundinuu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sii banee jira. Warra keessaa qoodarraa fudhatu Rabbi nu haa taayisu. Saddeettan jannataa warra agartee seenu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Rabbi nu haa taasisu. Ikhwatal islaami wal iimaan. Duba baatii tana gammachuu isiidha sahaabaan ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam hoggaanii fi Ramadaanni as dhihaate fuula isaanitti as garagale ni gammadan duba. Duba maal ja'an? Rabbii isaanii kadhatan. Allahumma sallimnaa ilaa Ramadaan wasallim lanaa Ramadaan watasallamahu minnaa mutaqabbalaa ja'anii kadhatan Rabbii isaanii. Kaanuu yadcuuna Allaha sittata ashhurin, baatii jaha guutuu Rabbi isaanii kadhatan, an yuballighahum Ramadaan, akka Ramadaana isaan dhaqqabsiisu Rabbiin. Sahaabonni, ummanni dabre gammachuu baatii tanaatiif namuma beeku beeka. Muttaqtoonni, warri Rabbi sodaatan ni beekan, warri Rabbi jaalatan ni beekan, warri lubbuu isaanii Rabbiif kannan ni beekan mi'aa baatii tanaa. Sahaabaan ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam gammachiisuu ture sahaabaa isaanii. Allahu akbar, wa kayfa laa nafrah? Mee akkamitti hin gammanne, baatii kabajaa qabdu ka keessatti Qur'aanni bu'e, ka keessatti wal jaalalti nu jidduu jirtu, obboleeyyan kiyya ka aakhiraa? Duba ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam baatii tana hoggaanii fi dhuftuu sahaabaa isaa ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam ni gammachiisan. في رواه النسائي والبيهقي وصححه الألباني في صحيح الترغيب من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما حضر رمضان، هقاني في رمضان ندفجا، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إرجما ربي نجا دبا، يبشر أصحابه، صحابة إساني قمتشيسا، الله أكبر، أتاكم رمضان، باتي رمضان إسن التلفت، شهر مبارك، باتي برخا خيسا qabdu، khayrii hedduu ka keeysatti ilmi namaa keeysatti hojjatu, baatiin barakaa isinitti dhufte, akkana ja'an Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar. شهر رمضان باب شهر مبارك فرض الله، ربين درقم godhe، عز وجل، ربين جبات، عليكم isin irratti، صيامه، sommana isaa Rabbiin dirqama isinitti godhe. Baatii barakaa qabdu isinitti dhuftee jirti. تفتح فيه أبواب السماء، kan hulaaleen samii hundinuu keessatti isiniif banamtu، وتغلق فيه أبواب الجحيم، ka hulaaleen jahannam hundinuu. Kan cufamtu isinitti dhuftee jirti. Watagullu fiihi maradu shayaaxiin, duba shayxaanni baatii keessatti hidhamu wallaahi dhugatti isinitti dhufe jaa Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Lallaahi rabbi fiihi, halkan agartee Ramadaana keessatti, laylatun, halkan takko jira, khayrun, caalaa kan ta'e, min alfi shahr, baatii 1000 irra kan caalaa taheetu keessatti jira. Man hurima khayrahaa, namni khayrii isii keessatti hongaawe, faqad hurima, dhugatti hongaawe ijaa Rasuulli sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-islaami wal iimaan, baatii ajaa'ibaa tana keessatti khayrii haa qooddannu, ittiin haa qophooynu. Maaliini Ramadaana kana keessatti maaliin dalaguu qaba? Karoora baafadhu. Soommanarraa, salaatarraa, sadaqarraa, salaata dhaabbachuurraa, rahima maxxanfachuurraa, akkasumatti illee gillii as keessa jirtu ta obboleessa islaamaa qabdu sanirraa hayxee obboleessa kee dhiifama godhachuurraahis piroogiraama kee baafadhu. Nama atitti balleessite illee dhiifama jechuudhaan obboleessa kee maxxanfadhu. Fuula sitti garagalee jira Ramadaanni. Gammadi yaa obboleessa kiyya ka akhiraa, baatii kheyrii hedduu keessatti hojjattu gammadi, sii dhuftee jirti. Qul bifadlillaahi, qul je'i yaa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bifadlillaahi, arjummaa Rabbiitiin, wa rahmatihi, rahmata Rabbiitiin, tola Rabbiitiin, fabidhaalika, sunitti, falyafraxuu, haa gammadanii. Soommanaa fi agartee Rabbiin haa gammadanii. Fabidhaalika falyafraxuu, haa gammadanii. Huwa, saniitu, khayrun, caala, mimmaa yajmacuun, duniyaa waan isaan walitti qabatan kanarra soommana kana keessatti khayrii isaan hojjetan kanaatu Rabbi biratti caalaa. Kanaan gammadaa nun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Allahu akbar! Fi Ramadaan, Ramadaana kana keessatti, unzila alqur'aan, Qur'aanni ni bu'e. Duba samii torbanirra gama Beeytal Uzzaa agartee Ramadaana kana keessatti bu'e. Fi Ramadaan, Ramadaana kana keessatti, ashafaacatu bissiyaami walqur'aan, soommanaa fi Qur'aanaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, soommanaa fi Qur'aanni magantaa sii dhaabbata guyyaa qiyaamaa. Fi Ramadaan, Ramadaana kana keessatti, attaraawiix, taraawiixaa jira, tahajjudaa jira. Yaa obboleessa kiyya, kheyrii keessaa fudhadhu. Fi Ramadaan attawbatu wattakfiir adhunuub, dilii tee ta sirraa Rabbiin itti si harcaasu, sirraa harcaasu, tawbaa ka sirraatti qeebalu. Fi Ramadaan tusfadu shayaaxiin, shayxaanni ni hidhama. Duba fi Ramadaan tughlaqu abwaabul jahiim, hulaaleen jahannamaa hundinuu ni cufamti. Fi Ramadaan tuftaxu fiihi abwaabul jinaan, hulaaleen jannataa hundinuu keessatti ni banamti. Fi Ramadaan aljuudu wal ihsaan, arjummaa fi namaaf toluu keessa jira. Fi Ramadaan alcitqi min anniiraan, Rabbiin kan agartee ibiddarraa itti si bilisoomsu, obboleessa kiyya. Duba fi Ramadaan assabru washukru wadducaa, baatii obsaa, baatii galataa, baatii du'aa'iiti. Duba fi Ramadaan mudaacafatun lilxasanaat, tan hasanaan kee dachaa itti sii taatu. Fi Ramadaan laylatul qadri, halkan kabajaa qabu, halkan sadarkaa qabu keessa jira. Fi Ramadaan aljihaadu walintisaar. Duba fakayfa laa nafrax? Baatii Ramadaanaa kan baatii tumsaa, baatii qabsoo, fakayfa laa nafrax? Mee akkamitti hin gammanne, obboleeyyan kiyya ka aakhiraa? Baatii kheyrii dila kana keessaa qabdu mee akkamitti hin gammanne? Gammaduu qabna. Qul bifadlillaahi wa rahmatihi fabidhaalika falyafraxuu huwa khayrun mimmaa yajmacuun. Ikhwata al-islaami wal iimaan, inshaa Allahu ta'aalaa sagantaa itti aantu darajaa soommanni qabu, waan keessatti hojjetamuu hundaahuu tartiibaan halaqaa takka, lama, sadii, afur jennee itti fufna. Fajazaakumullahu khayran. Ramadaanaan nu haa gahu. Warra Ramadaana keessatti illee qoodarraa fudhatu Rabbi nu haa taayisu. Wajazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.